ايه قلمسجر نمو تاكر رنتر ايشي رنتر ايش قرانا ركو فدا دري غرت اللي مرا ايشي سريت قلمسي كمتال اللي بيتمي قلمو توكا ايه راقم غرغرتن كنتالا دي قلمو اي غرغر كاسي ايه سوف مركيس اغم تو غرغر سوف مر كنتالا شنتما كاسي اكبا كيساو اكبا كنتالا فرتامي شن خنين مو غرغر مين ايه با ان نمني دكوا بربادا ايشي abodu fusara bibbe kagaru waga tokodu fusimala in bekam tole harka kula garu galura me haga san mato malaman takale ta warka furanne ti in haga de yakaswaye e sega kuma jawabi me kare tan dibasat namon ku wan moy gadda jarana du batti rabbi ga sallala karara ti ko shechi gasika akam jirtu dawatto ta kenya makanko jeta misoma samuel leggesan jedama edo namati argamnu ganda konambula basasoti akuma bekam anan sinana omisha kamaditin baye bekamada omishni kamadi kunimbo bakalamati kone lalu ndendenya isanis kamadi pasta fi makaroni fi akasmas mo kamadi daboti akka ana sinanatti mo qamadin bayina no kinin mo lafa balla ratti bayo mishamu qamadi daboti igaka konnan bulan kenya yero amma kana afshalada ittifayedemu dana lattis sanyi kana rapsa kan jiran konnan bultoni addure baye tujira konnan bulan kenyas konnan bultota kana bira daqanito akka sanyi kana bitatanito ittifayedemu dandan obotullu sime rapsa diesi sanyi filatamati akka ganda kenyattis akka ana kenyattis sanyi baye rafsa wanjiranif me kallatuman gara mana sanitin singesa nufana bua yo gorre gun aga voltani jirtu agami akam jirtan norapa aga kabdu akam jirtani ayara aga akam eno jirtu aga kabdu akam jirtani ayara ojinakam ojin shagara ata waga san hindamni hagamma atikat wagudatu aga ainata turba to kubalchinera dimmi harati dufefi to kofa dimma sanyi filatama amasin konambule konambula adru egende kenyati akasuma sani simbo so amma konambula baye dafsanyi gurgura jirtanani sim arge konambula ankara baye gari te ni sanyi ka filacha jiru amma yero sati leni hata utime amma isini subanno akamiti simbira jira sanyi filataman sanyi kulkullu kauma afke sankamne gafa kana tayatini dargame economy ni achira argamusuni qubsata gabarale o kadiya tutate mo gabagari ti argatta sanyi jedamu dafi hammi bikilu isa yotinati percenti sagaltama olin bikilu kandende yote sanyi kulkullu jechuni dendeñ akasmas immo kulkullin isalle sirriti sanyi gosabra fakenya yofurande akaban sanyi bra of kisa akabachu yobati sanyi kulkullu dajennan wantota adda wantota sanyi sankesa targamu imalle yo achi kisa kanjirane te sanyi kulkullu jennan yechu akasuma sanyi kulkullu je sanyi da yechu daf eddo be kamti diesi sanyi yokinimmo eddo qoranno adda rayo kan dufonte sanyi jechu ni dandinya yechu tashi sanyi kana esa argatta akasumma simmo sanyi kana kulkullu tawu fi kulkullu tawu dabusa akamita dabasu dandenyo botul sanyi kana waki tiargachu dandenyo oromia enterprise rirai na kulkulluma ni sae gameti achiranu dufa kulkulluma ni sarga rchala wanini tibekamu warakane kana kuni cases jira karkari sa kana ratin le samsamejira kulkulluma ni sa kana an bekam jechuuna isa lamata ammo midan aina ta tokko suranisa tokko
wanni inni marguu danda'us aynata tokkotti qulqullummaan isaa kanaan hin beekama jedhu mirkaneeffata jechuudha gabareen keenya. Qonnaan bulaani sanyii kan bituu danda'u iddoo beekamtii qabuu fi qaama mootummaatiin haala dhiyeessi sanyii kanarratti kan hirmaate iddoo kana bituu qaba. Yoo kanan taane sanyii qulqulluu argachuu hin danda'u. Akkasumas immoo baasii adda addaatiif illee saaxilamuu danda'a jechuudha. Tashoo obbo Tulluu, akaakuu sanyii filatamaa kaname nu ibsuu dandeessu? Akkasumas immoo bu'aa isaanii hoo oomishtummaadhaan wal qabatee gosoota sanyii baay'eetu jira. Gosoota sanyiilee baay'ee sanniin keessame bu'aa isaaniitti wal qabsiistanii nu ibsuu dandeessani? Baay'ee bareeda gaafiin keessan. Awwal mees dhiyeessii ila akaakuuwwan sanyii sanachiis fidiito asirra godhi. Sky. Taati. Gudman. Taati. Gaafi gaarii nuuf iddoo dhuftee jabboor. Atis naan dhufa jennaan inni kana qopheessetiin si eege. Inni guddaan kanniini kabiraallee hin jijjira. Akaakuun soofumari. Dhaqqabaa jedhama. Kuni waanee jedhama. Kun ogolchoodha. Faabaaniidha. Kingabardiinis hin jira. Akaakuu dhan kana fakkaata. Haa ta'u malee beeytaa kan bichaa miti. Wanni gabareen xiqqoo irratti muuxannoo fudhatee itti fayyadamaa jiru kanneeni haga tokko jechuudha. Irra caalaa namni keenya dhaqqabaa kana irra naannessa. Dhaqqabaa wanni naannessaniif inni guddaani. Sanyiin isaa baay'ee mirtii qaba. Bu'aa hin qaba jechuudha. Oomisha sirriitti qaba. Oomisha bichaallee osoo hin ta'in yerootis gahaa. Qilleessaallee haga tokko. Akkaataa biyya keenyatti qilleessaallee hin danda'a. Isa lammataa immoo nyaatarratti illee baay'ee fudhatama qaba. Isa lammataa immoo soofumari. Soofumar gara mirtiitti illee yoo deebine. Mirtiin isaanii baay'ee gaariidha. 40 hanga 50 gadi qaba. Gadi qaba maal? Malkiin hin bareeda. Kiiloo qaba. Gara marattu guyyaa 125 irraa jamaree hanga 150 keessatti hunga. Katti aan immoo sanyiin sadaffaa kingibardiidha. Ishiin illee baay'ee mirtaammaadha. Bareedduudha si. Mirtaammaadha si. Fooyyee hin qabdi. Garuu. Aga 45 oomishtummaan isaa aga naga'uu danda'a. 45 ima ba'a. Sanyii bareeda jechuudha. Isa guddaan ammoo guyyaan isaa 90 irraa aga 95 dafee ga'uu danda'a. Amma inni xiqqoo hin daddafa. Kan biroo ammoo sanyiin adda addaa hin jira. Qaama akka ogolchuu faan faavaanii faa. Waliin madaaltu. Oomishtummaa irratti. Xiqqoo gadi bu'aa. Akka qorannootti kana jedha. Amma ogolchoo immoo kaasne bara tarii baay'ee fudhate beektaa namni keenya. Kanuma irrattuu amma ogolchooni wanni inni gizeen inni wanni inni hektaara irraa mirtii kennu akka qorannootti. Qonnaatti kan mirkanaa'e 33 irraa haga 50 akaakuun sanyii baay'eetu jira. Isa guddaan garuu. Wanni irratti xiyyeeffannee wanna jenne kanneen akkaataa humni kiyyaa nafa qade beeksisa kiyyoo waliin xiyyaayetanan gaggeessaa jira gabareedha. Wantoonni hanga ammaa nuu kaasaa turtan baay'ee muuxannoo guddaadha. Samuuda amma sanyii kanneen asitti nutti agarsiisaa turtanii akkaataa qabatama aanaa keenyaa fi ganda keenyaatiin illee sanyii kamtu gaariidhaa? Sanyii kamtu immoo sadarkaa irra jiraa? Sanyii kamtu immoo? Haga tokko dadhabbina qabu jedhullee nu kaastanii turtanii akka fakkeenyaatitti amma akka qabatama ganda keenyaatitti dhaqqabaa qonnaan bulaan baay'ee akka barbaaduu fi oomishtummaan isaallee giddugaleessanii baay'ee gaarii ta'uusaa guyyaan ga'iisa isaallee akkaataa qonnaan bulaan filatu san wajjin baay'ee gaarii ta'uusaa nutti himaa turtanii bu'aan baay'ee nama barsiisudha. Gosoota sanyii baay'eeti asitti kan amma nu argaa jirru ogolchoon jira, waaniin jira, kingibardiin jira, paavaaniin jira, soofumar jira. Amaloota sanyii kanneen sirriitti gadi qabdaniitu nu ibsitanii jirtanii. Akka fakkeenyaatti qonnaan bulaa biraatiif illee
wangudah dah warstani jertani. Ugalchoni dendaman nadi betirat, ibu wagirat, akak kawatama ana kenya fikenda kenya tirat, bayi gadana tauda, akak semua omishanil lemo, min anu thaga masir terisinekan kesa, ishani gadi tauda yichud. Karena wang bayi nama warsisu, bayi galatoma ulfadas ninjo cumar wada. Umarati gafinki ya, konambulan malip sanyi filatama kana fayadamun barbaci seme. Ise to kofa sanyiti ko la fudda fatas kul kul wante ise lamata la fatikora sanyi gari argat kul kul wante ise sadafa wanni argatusum bu agari ola Wan ni argat tu ni gati garit gurugurata. Orang kenya sanjin ama sanjin ada dat yang percaya tu. Sanjin suni ada dat tahu kapu. Seiran ada dan kahatu kapa. Ise to kapa gurugurafinta. Ise lama tamu nama kanan kita cundan dengannya ti sanjin tu gurugurat udanda. Aka cerita ti sanjin kumkat nama mutahe. Ka office anu buan seiran kaev. Isu matu barato kolama iti fayramunin danda muantev. Kana. Kopi masih tirra. Jalkabe itu kunun sijiru haga sasabi omishati tikanjiru kanguru yote sanyi kulkulufi sanyi gari borus dewi sanyi san fachafa chudan ningu sanyi ntoko barumabaran sanyi bituko foson thale sanyi jiru sanyi nubira jiru san kafilan nisan kunun sine yokan fachafan nute bara ufutis sanyi nuta udan na yachun yokan ntane sanyi miti min anyata ta yachun wanti aka ergati tin udabar sitan ujirat wanto thaga amma kasne kanini rati Irgas ini rafu dan naichur. One biji tika nak beri mu, gabarin. Gabarinu, yo seni filata mampai ada. Yo akata berbade tu pagi gutu gure, cideme, wangari argata. Gabarinu fujire thanan, biji le fujire chur. Kudin biji alin fujire chur. Kanafu buur biji tika gabarin wan tevi. Hordofi kutta berbaci sa, seriti warri sa, nafakata jere wadafu ate. Irati tiye fate hujjechu kabanjena odo danda me akka kiyatte ani gabare daf odo rajalan dakaban kunu fe yawin kabaka kiyatte danda astae sofumaristae dakabastae humanjedu baye omisha gari kaba kanafu kunu filatama dajnete timna gabare ganyate sani lenu ndida duma fodatan konni lafedu ida kenya konni jiranani nuti kajiranno Anggap mati tiwai di masa ni filatama kesat wanto tawai kas ni lalai jera wanto tawai lemo irga tawai berno tawai seni rabaran ni jera jitu bulan faida sanyi filatama biake ti fajarame amasaati khanat akhanat sanyi kana bitha curaf hari dan awat cuni sani bahye akh sanyi filatama kana kon nam bulan faida sa akh biake buas akh argi Wahanguda, wan nama bersih sudah jadi curah kanaf. Esensi jawada, kon nambula kini, sanyi ini berbad, harga denda amin. Kerah garis dan kisum ini sahaja tani. Akhata garis dan kon nambula ni le, seni raka fura cajur wan tef. Sanyi le amajaran kan ini, kon nambula ni sebagai titif aja dama jira kanan kini jero nutis. Harga denda amin, edo jurut. Akah bakar gacuran di sani isin air rawan tef, karatif. Wana gamba olinturif galatoma. Amma famu gabarin abate tini nuega jiraha gamba tuin argitani karatu manikuno kanafu galatoma ulfada nus gabare kenyaga gefanu nagara nujirata nagara nubula kora abulanje.